Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Maqaa keetiin jalqabna yaa ilaaha alaalamiin jennee kaana bismillaahi irrahmaani irrahiim. Akka aduunu ibsi yaa mootii dachiisame halkan goobana ji'a guyyaa noore akkamii. Si qabaannaan bareenne yaa rabbul arshil aziim si qabaachuun qabeenya caalaa minaan ni'ami. Kasi dhabee uf dhabe yaa rabbi meeqaatami. Maqaa keessi kadhannaa asmaa'ul azamiin laa ilaaha illa allahu alaliimul haliim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش الكريم. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك الرحيم نباس فتنة الآخرة اللي جهيم. آمين ربي آمين يا موتي درا بودا بكا يا نجيس هوين كين يقودا. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gargaarsa kee yaa Rabbi bay'uuf jirra gaara san tabbaaf gadooree silaa karaan dalgarra baasa. Iyyee irra gadoode kurmii garraan dhiigasaa horii nu seenaa beeka arra baddideef malee haasaa. Diimaan kiyya 32 hiriirsee waraanasaa naan jedhe dubbadhu seenaa dhaloota qubee kaasaa. Daamaa kiyya yaabbadhee maarsirra dhangalaasaa daamuu kiyya Muhammadiin ergamaa Rabbii faarsaa. Daa'ima nyaatanii hin quufne harma hodhanii hin guune shittootame fakkeessu fakkiin qabu urgaansaa. Nagaaf rahmata Rabbii isaan irratti naa buusaa sallallahu alayhi wasallama. Salaamtaa keessanis bareechisee kana boodaan ittaansa. Bareechisee akka dansaa mee dursanaa gammadaa bakka yaadni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa zulmii nafate baroodu dachee irraa akka namaa fi miti akka Rabbii ifuu jirra. Baga har'a geessanii obboleeyyan akiraa salaamtaan koo sinaa gayu hundinuu qilleensarraan galaana daakee je'ee qaxxaamuree gaararraan keessummaan dhufaan jira naqee baltooree har'aa. Warri Eeshiyaa jirtan na fudhadhaa baararraa karaa miilaanii malee gaheera basaasurraa. Warri Awurooppaa jirtan na fudhaa Liibiyaarraa galaana diimaa cehee dhaabbata argamarraan. Biyya meeqa qaxxaamurree Afrikaa kibbaas irraa bakki nun jirre eessa ardiilee torban irraa. Qaamaan gargar baanullee yaadaan walumaan jirra waca simbiraa dhagaye Awustiraaliyaarraa barii barraa qaqa'ee gaarreen Oromiyaarraan. Warri Ameerikaa jirtan garba Atlaantikirraan simbira Oromiyaa yaabbanne kunoo chigaafoo jirra. Akkam jirtu mee isin nullee nagaya jirra dhukkuba zamanaallee isin haa baraarurra. Baga geetten jenne kaa guutuu waggaallee birra salaamtaa tana qeebalaa gaarreen Oromiyaarraa. Assalaamu alaykum obboleeyyan koo hundaa bakka yaadni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa aduun addunyaa gaarreen dachee naannahu gaafa duumessa saaqee garba dacheetti bahu arge galaan addunyaa dhiiga balaqqeessahu har'a kallattiin dhufe seenaa addunyaa haasa'uuf. Lola addunyaa tokkoffaaf lammaffaa irraa ka'uun namni kaleessan beeyne har'a beekuu hin danda'u. Waan COVID-19 fide keessa isinii bahuuf addunyaa har'aa tana keessoo isii haasa'uun. Qorannoo guddaa nama gaafata sirriitti itti adda'u dambalii addoo jiru galaana dhangala'u. Ariitii isii ilaallaan akka xiyya furga'u takkaa bakakkaa roobaa duumessarraa hanga'u. Kalaaltee hubachuun baay'ee cinqiisit ta'u beekaa beekumsi xiqqaan qoratee biran gahu. Qilee iccitii jiru ka keessi dukkanaahu akkana jirti jenne isimaa lafa kaahuun. Baay'ee namatti ulfaata sammuu yaaduu hin danda'u kallattiinis ta'uu dhabuu yaada itti kalaahu. Mee akkana taa'ii koo kunis garuu nan gahu bakakkaa waliin bu'ee gubatee daaraa ta'u. Kaalamni dhumatu qaanqeessarraa faca'uun fuula addunyaa gurraachesse aarri achirraa bahu. Ibidda atomoosfeerii qabatee aalamarraa bobahu yaa Rabbi nurraa dhaamsi hojii nama allee ta'u. Simatu itti ergee jaruma jaraan dhahuuf Allahumma adribi zaalimiina bizzaalimiina du'aayina si ol yaa'u. Miskiinni jarra zabdu barrii kee hankaa ka'uun argaa turte yaa Rabbi sooriyatti waan ta'u. Lafee ummata muslima waggaa meeqaa boba'u kan galaanatti dhumee baqaaf osoo dhama'u. Osoon jaalatin dirqiin biyya isaarraa bahuun kadhattuu ta'ee jiraata biyya ormaarra faca'uun. Kanas hojjatte aduwwiin gaafa sitti milkaa'uun tarkaanfii fuute amma seegaa waan ta'uu taa'u. Namni silaan dhaabbatu haga bakka deemuuf gahu chaayina qaltee sooratte muslima nagaa yaa'u. Gabbuuftee mormarraa fuute osoo dhiigni lola'u hoolaaf re'ee godhattee muslimni xibsii ta'uun argaa turre waan baay'ee miidiyaarraan gayyaa'u foon namaa ciccirame istoora keessa taa'u. Dhageetitti dhugaan fakkaatu yoo arrabni haasa'u arrabnuu gocha kana guutuu ibsuu hin danda'u. Bineensa fakkii namaa duuda dachee irra yaa'u bahaa seensa moo hattee makhluuqa irratti ol ta'uun rabbuma irrattuu tarkaanfii fudhachuu booda irra ol ka'uun yaa rabbi dubbiin kun silaa arraba koorraan bahu. Akkatti ibsadhuun dhabii waan muraada naa gahuu gocha jaahiliyyaadhaan addunyaa irratti ta'u. Wama hojjattuu dhabdee jallina honga gahuun haqa kan kee zulmuun addunyaa irra wal gahuun masjida nurraa guban kunoo asillee gahuun iyyanneellee waan garri nama iyyanuu bahu. Bara dheeraa jiraanne gabra namaa gattahuun nuuf fidi amma guyyaa islaamummaan ol ta'u. Gaafa hoggansi cimaa muslima keessaa bahu gaafa muslimni lallabee sagalee walla gahu beeyta bilbila beddaa keessa kennaa bobahu dhiiga waan dhiigu dhabe kutaa onnee madaahu sammuu gaddaan guutamee karra cufatee taa'u arraba nyaannuun malee hin qabnu kaasahu dubbannaan ajjeefamuu yookaan manidhaa taa'u imimmaan qofa taanee xannachi bishaan yaa'u saanuu nama imaanaa jabaa qabattuuf lakkaahu argaa kolfaa jiraannaa waan diinkee irratti ta'u. Kanaafuu fidde har'a dhibee addunyaa wal ga'u nu baraar yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Sagaleedhaan lallabuun kenna Rabbii badhaasaa qilee galaanaa namni bu'uu hin dandeenye na laafifnaan gowwaansaa achi keessaa akka simbiraatti bishaan uummata facaasa yaaddoon har'a keessa ru'a duubonaan mataansaa. Sooftiweerii sammuu nu gubee Rabbi maali dawaansaa sharriin addunyaan tatte nu dhibe maalummaansaa kana jennee moggaasuuf nama dhiba maqaansaa qorannee bira gayuuf ni fagaata karaansaa bu'aa bayiidha qabaa gaaraaf qilee keessa baasa akka inni jirutti ibsu yoo isaan bareeda haasaan ija takkaan amantiin ija takkaan siyaasaan haasaa jecha nama hundaaf qabuuf keessaa qabu caasaa kan namni hunduu laalee keessatti argu yaadasa islaamummaan jaalatti jecha namaa bayyansaa. Kanaaf nama islaamarraa akkas bareedaa haasaan sagaleef jecha gaariin seenaa gurra hawaasaa galaana yaaddoo keessaa daakee uummata baasaa karaa rabbii irratti khalqii rabbii bobbaasaa addunyaa guutuu irratti haqa rabbii ol baasaa hoggansa addunyaa ta'ee biyya haqaan geggeessaa. Hayyoonni akkasii jiran zamana hundaa keessaa nasri dhiyaannee jirra kadhaa rabbii jabeessaa. Irratti hojjadhaa kaayoo yaada keessan fageessaa sammuu teessan ol baasaa kiyyoo aduwwii keessaa bakka har'a yaadaan naqxe borammoo miilaan geessaa galma kee qofa diigi kiyyoo aduwwii keessaa hin danda'amuun jedhin rabbituu si milkeessaa guddinna rabbii kaahi gola qalbii kee keessaa gaafas addunyaan si gadi tafte atammoo gubbaa teessaa hoggansi silaa gubbaa irra taa'ee murteessaa. Yaa Rabbi nu filadhu amriin harka kee keessa maatiin hoggansi bade mana ofirra bobeessa kanaaf waa'ee hoggansaa kana siin bahee keessa gaafa bishaan ibidda qabsiise ibidda maaltu dhaamsa yaa Rabbi ummata addunyaa kanaaf mee fidi furmaatasa ofsuu dadhabne azaa nurraa dhaamsi ibidda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa namni dacha'ee rakkachuu qofa yaadu yaade itti yaachisee furmaata isaan barbaadu. Dhaloota dhalootatti rakkinna walii qoodu daa'imni irra dhalate borammoo taa'ee gaddu. Abbaan irraa rakkoo dhaalti ilmoollee irraa haan qabdu gaafa addunyaan hoggansaa adliin geggeessuu dhabdu. Anatu ta'a jedhee dhaloota itti yaadu dhabnee jennaan gootota haqqii rabbiitiin aadu. Gaafa abbaa irraa dhabe rabbiin callisuun taatu amaanaa rabbii baachuu dinnaan dacheen rabbiin hin baatu. Gadi baname kunoo waraana rabbii taatu mana dachaasee marsee kunoo addunyaa guutu. Bakka jirtu dhaabbattee addunyaan miilan fuutu maaqabii irra kaahee ol galtee gadi hin baatu. Ajabiyaa hujii rabbii wamaasattiin ulfaatu addunyaa aalamni muluun duraan irraa sodaatu. Mee Ameerikaa laalaa har'a waan isiin taatu jannata addunyaa irraa kakalqiin itti yaatu. Har'a azaaba taatee namni irraa baqatuun kaleessa dureeyyiidha qabeenya ofiin dhaadatu. Har'a hiyyoomatanii gargaarsa lagaafatu eegowwaa nama jireenyi abaditti fakkaatu eegowwaa nama qabeenyi abaditti fakkaatu ka waan rabbi isaa kenne rabbi boonaa jiraatu kennaa rabbiiti hunduu beekumsaaf horoos taatu ka inni sitti kenneef ittumaan si qormaatuuf dhabamarraa si argamsiise kunoo uumaa kee taatu akkamitti ilmi namaa ni'maa rabbii yaadatu waan rabbiin isaa kenne jabeenna ofii godhatu addunyaa fuulduratti gaafa ittiin dhaadatu rabbiin isa xiqqeesse agarri gaaf salphatu fuuldura addunyaatitti ulfinnarraa mulqatuun xiqqeenna keessa kufee aalamachii gorwaatu nu garsiifte yaa rabbi jabeenna kee waan fakkaatu sunnaa keeti gabbuusuun isa gubbaa jiraatu amma surqabi yaa rabbi mee isa jala jiraatu nu garsiisi mee guyyaa kalimaan kee ol taatu kunuu mallattoo nasri'iti nama qalbiin hubatuuf ibiddaan ibidda dhaamsa isatti waan jabaatu deebisee wal nyaachise bineensa dur nu nyaatu. Aqlii irraa fudhate qalbii gattee maraatuun gaafa namni ibiddaan gubu mana keessa jiraatu. Gaafa addunyaan guutuun boolla ibiddaa taatu jireenyi siraata tahe addunyaan irra yaatu. Agarre jallattoota achi gubbaa harcaatu nu baasi yaa rabbi guyyaa qiyaamaa nama baaftu nu da'iifa miskiina humni keenyallee laaftu keessatti nu laali yaa rabbi mee osoo nu qormaattu nu dhaanadhu yaa rabbi harka haadha abbaan ilma dhaantuun balleessineerra sitti akka irraa olaantu. Deebifnu deebisitta tanuma noo fixattu rahmata keessa laalte har'a irra nuun tartu maaf da'iifa miskiina nu keessatti nagartu ilmaan haadhaaf abbaa irraa fudhatte yataamaa fayyaadattu meeqa ruhi irra kattuun karaa irra jiraattu du'aaf jiruu jiddutti hiyyummaadhaan hiraartu gama kanniin ilaalte har'a meenuun baraartu asumaan dhaamsi kiyya yaa harka kottoonfattu diriiri hiyyeessatti rakkataa yoo agartu ollaan kee akka beelan bulle oswaatti quuftee nyaattu bakka lamatti hirii biddeen takka qabaattu halkan guyyaa to'adhu ollaa waliin jiraattu akkas malee dallansuun khaaliqaan irraan dhaamtu jabaadhaa yaa jarana qaldiin tanaan baaftu hayawaanallee taanaan yaadadhaa tiruu jeetu akkas malee dukkanti buutin irraan bareetu yaa rabbi eenyu wabii tahaaf namatti sahiitu tawbaa sitti deebi'u malee karriti biraan jirtu Tawbaan shartii si guutu nu badhaasimeen qabda bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanni yaa rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Gara addunyaa kanaatti eenyu hawween dhalanne filannoo keenyaan ala asirratti argamne erga dhufne ibiddaa fadhaa isii dhandhamne keessaa bayuuf imala hawwii yaadaa jalqabne. Deebi'uuf gara jannataa kalee keessaa darbamne biyya hawwaadhaaf Adam kalee irraa uumamne tun biyya keenyaa miti akkaan gamana dhufne mana sirreessaa ta'uu beektuu kan itti hidhamne kanaaf hawwiin argamee sababni waan rakkanneef sammuun gaddaan guutame kanaafuu ijjirrafne. Alhamdulillah garuu waadaa khaaliqaan ganne qabna amantii kalee duraan irra dhalanne kaayoo keenya kakalee ganama khallaqamneef beekuu qabna ofirratti tasaa kan daganne imala irra jirra doonii jiruu yaabbanne bakkatti nu booftuun beeynu guyyaan nutti nimamne kanaaf akka qophoofnuuf murannee murteeffanne qabna kaa imaammata rabbirraa badhaafamne akka beeynuuf jallinaa faqa addaan baafanne waa malee ambiyoonni gama keenyan ergamne rabbiin nu gorsu malee beekaa takkaa nu hin qabne kanaaf akka rabbiin jedhetti yoo isaa ajajamne jannatatti deebi'uu rabbirraa baallamamne jaalallee lamaan gidduutti ni guutama waadaan bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Yaa kurtoo irra janne gayuudha deemnu galma ati eenyu faqataata namni hunduu si falma osoo sirra wal fidhu diigamaa jirta amma nyaatanii hawwii isin bayaan mi'ooftu akka daa'ima wayyaa jiru duniyaa namni jibbu eenyuma ka waggaa 900 illeen guuttachuu fedha kuma iccitii keettuun galleef waa'een kan kee maalummaan duyda kan kee yaabbatee cal jedheetuma deema waa'een kee osoon galleef waa'ee kee qormaatama kanaaf qormaata kan kee ka kufuu meeqaatama. Dhiibbeen taadhaan yoo laalle kufaatiin 90 akkuma argaa jirtan har'a kunoo aalama galaana badiidaa kee keessatti halaakama seera uumaa isaa cabsee kakaleessa ganama wayita kana waraanni rabbiin irraa labsama dhukaasa rabbii silaa sagalee waa dhagayama. Simarraa si qopheessa waa fagoo soguu deemaa wallaalaan silaa sibiila harkisaa qareen qalama hin malan jedhe rabbiin mala sharrii yoomumaa jara deebisa malee malli caalaan kiyyuma dubbii kana gadi fageenyaan tuquusan feene amma gara fuulduraatitti garuu dubbachuu deema wanni galte haa galtuu duutiree takkatti mahaa an dubbii tanan dhoysuu wallaahi ima hima. Hedduun namaan dubbatu marfatee moggaa deema icciti addunyaa kanaa galaana eelaa hamaa. Amata dhibbaan dura itti yaada waan ammaa har'a itti qophaa'e waan bor waggaa 50 hubbatti fakkeessuunu addunyaa jalqabuma hin taphannaa fakkaatti dubbiin kun icciituma. Rabbiin waliin taphannaan injifachuu yoomumaa injifatamuu malee hin jiru carraan dhuma. Galiin barana galtee hin beeytu takkumaa zeeroodhaa gadi hin baase itti galchee ufumaa. Waancaa eenyutu kennaaf inni silaa rabbuma nama caalurraa kennaan namaa kennama. Ka isa caaluun jiru fidaa jiraannaan amma amantiin caalaan illeen amantii islaamummaa fudhadhaa dhugaa tana diduunsaa wallaalummaa kenna jedhaa turtanii kaleessa ol'aantummaan lafarraa fixuu kaataan muslima haga dhuma tarsiimoo diriirsuudhaan addunyaarra hundumaa. Masjida guban kunoo biyya keenya sasumaa raajii halkan salphinnaa kam dhiisee kam gunguma dubbachuunu ogummaa gaafata dubbii mudaa bakka yaa'anne nu geesse hawween keenya guddaa. Abadin taatu rakkoon ta ummata islaamaa abshiraa rabbiin biraa jiraa gandi salaama gara seenaa addunyaatti seenuudhaa deemina ammaa dursa isinitti meeqamna turre ba'allamaa. Haga walin arginis turreerra waggaan 2 hedduuna iyyaafattumaaf dhabamee jedhama. Kaan sagalee naa erguun kaan ammoo barreeffamaan onneerraa sin jaalladha jaalala obbolummaa waan isin nagaafattaniif sinii fideera daa'imaa mee koottaa gadaaduun nu garba seenaatti amma. Doonii addunyaa jedhamtu yaabbanneerra beekama galaana dhiigaa irratti imalli geggeeffama. Gadi baasuudhaa deemna seenaa barmeeqaatamaa yakka abbaa tokkootiin kabiraamaaf qeeqama. Seenaa dhugaa beekutu dhalootarraa eegama akkamiin nam tokkochi si'a 2 ajjeefama. Lubbuunsaa sobbaafame seenaansaas tureeffamaa isa ajjeefametu ajjeesuudhaan beekama. Galmeen seenaa kaleessa akkana barreeffama. Kana beekuun dirqama lammiileen keenya hunda bakka yaadne nu geesse hawween keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadne nu geesse hawween keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadne nu geesse hawween keenya guddaa. Zulmiin dhalee zaalimni zaalima dhalee furmaata arguu dhabne rakkinna da'akuu malee. Har'aa miti kaleessa karaa nu eegalee argaa turta waan ta'e namni Afgaanistaan laalee namni Iraaqii laalee namni Falastiin laalee namni Sooriyaa laalee namni Yamanii laalee waan har'aa maal dubbata namni yoo hin beekne kalee vaayirasii jechuun harka kalee uummata nagaa sanqalee kun vaayirasiidhaa miti aantii vaayirasii malee harka dhiigaa meeqaatam qabee nurraa sakaalee faallaa dubbiin nuun gallee iccitiin isaa booda bakka yaadne nu geesse hawween keenya guddaa. Harki dhiqamuu qabu harka rasaasaasanii harka ilmaan Sooriyaa biyyarraa baasisanii halkan ilmaan Sooriyaa biyyarraa baasisanii. Afaan maaskiin itti godhamuu qabu afaan rasaasaasanii ka dhiiga ilmaan namaa gad dhangalaasisanii har'a maalaamachuuf reekalee yoo facaasanii galaa jira kaakunoo jazaan ka gaafasanii waan Afgaanistaaniin godhanni yaadata seenaani gaafa addunyaa bulchaa turte sana Raashiyaanii biyyi isiin bulchitu gaafas biyya 25 keessaa irra hiyyeettiin ammoo Afgaanistaaniin falmachuudhaaf kaate kaa gabrummaan jabaannaani maaltu jabaata jettaniiti yoo jiraate imaanni. Waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaatti as taateen kun achiin Sooveetii wajjin waraana jalqabanii warri Sooveet Raashiyaan humna cimaa qabanii akka addunyaa yeroo saniitti waraanni gamtoomanii Sooveet reedarme jechuun beekama waraanni isaanii kanaaf Afgaanistaanii ilaalanii tuffatanii guyyaa 3 keessatti irraa baana jedhanii bara 1879 waraana jalqabanii Afgaanistaanii wajjin lola itti fufanii lola guyyaa muraasa keessa finna jedhan duraaniin 1979 ka itti jalqabanii 1989 ka isaan xumuranii amata 10 guutuu erga wal waraananii waan biraafin seenaa gabroonfachuuf humnaanii humna namaaf qabeenyaa hedduutti kasaaranii Afgaanistaaniin lolaan to'achuu dadhabnaanii mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii furdatanii fireesilaa waa naman qurxatanii qal'atanii fireesilaa waa naman hanqatanii warra Afgaanistaan Sooveetiin booda injifannaanii. Jaarri Sooveet dubbii kana ol baasuu qaanfannaanii biyyi isaan gabromsan laaftuun Afgaanistaaniin. Suufeetiin injifatte jechuu dubbachuu saalfatanii dhugaan kaleentiitti afaanillee qabnaanii fuuldura addunyaatitti kan isaan wal waraananii battaluma sanitti harkaa baate biyyi 25. Warri Soofeet boodarraa akkasitti kufnaanii bilisummaa argatte gaafas Afgaanistaaniin. Boqannaa biraa jalqabde ammallee addunyaanii warri itti aanee dhufe mirga jecha afaaniin jarri erga kunuunsu sun irraa yaasee ilkaani boodarra itti tare jarris Afgaanistaanii. Boombii sanyii namaa bal'isu irratti gadhiisanii lubbuu miliyoonaan lakkaa'amu al tokkotti alaakanii. Aga har'aatti nama qaama hir'uutu dhalata biyya sanii qilleensi jijjiiramee summiidhaan argananii oksijiinii faalamee sababa boombii sanii akkam biqilli godhe sanyiin dhala Afgaanistaanii. Laamshoo baay'atu har'aa ilmaan isaan dhalanii vaayirasii kana ture kaleessa yoo beeytanii. Zulmii haga dhageettu gartanii dhageettanii Bagdaadiin biyya Imaamu Ahmad Iraaqii maal godhanii biyyuma Islaamaa irratti xiyyeeffannaan isaanii achitti sanyii namaa summiin barbadeessanii. Addunyaarraa mancaasan lubbuu miliyeenaanii hin dagatu kaayoomu ni yaadata seenaanii. Laamshoo ta'anii dhalatu ijoolleen biyya sanii akkuma ijoollee har'a biyya Afgaanistaanii. Tokko daa'ima duudaa mana yaalaa finnaani gaazexanyaan biyya keenyaa tokko biyya isaanii dhaynaani. Maalirraa akkana ta'e jedhe abbaa gaafannaani itti mi'achi jedhe lammii Iraaqii inni ilmaan nurraa dhalatu laamshoo irra baay'inni summii nu gadhiisanii kanaaf ammoo sababni yoo qabeenya qabaate haga tokko yaala namni anammoo mana gurguradhee fide jedheetti himnaani. Namtichi waan ta'u dhabee ija guute imimmaani intarvii godhanii fi gadhiisan miidiyaanii. Uba qabdu sila isin akkana turte addunyaani makhluuqa zulmiidhaani dachee yaabbate duyda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Zikadhan yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Mee xiqqoo achi dhahuu haga Sooriyaa gahuu daamaa kiyya yaabbadhe Falastiin keessa bahu. Biyya dhiini mujaahidaa dachee maraa urgaahu biyya umrii guutuu namni dargaggummaadhaan taa'u maanguddoo mataa arrii achitti hin gartu saa'u warra jannataa fakkaata khalqiin achirra yaa'u. Uummata dardara umriin isaanii wal qixxaahu ani hin garre jaranaa uummata akkas qabsaa'u ilmaan isaanii guddatee ganna dullummaan gahu rasaasa Israa'eliin addunyaa irraa ka'u kaleessa itti galtee hadda abbaa biyyaa ta'uun argaa jirtarree har'a ibiddaachiin bahu. Ibiddi Israa'el lafi ijoollee Falastiin malee hin boba'u lagni Israa'el dhiigaa ijoollee Falastiin malee yaa'u zaalima taanaan akkasitti cinnaanoon gahu dhugaan gaaf tokko galagalgalli isaa yoo gahu gaafa aduun bilisummaa gara dacheetti bahu gaarreen dachee hundarraa gara dacheettan ga'u. Hangaasuu bilisummaa ka addunyaa naannahu barii barraaqa gaafasii kan mujaahida ta'u nagarsiis yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Yaa ijoollee Falastiin shabaaba dargaggeessa Rabbiin naafaa taasisu du'atiyya isin keessa. Kana caalaa isin bira turuuf yerootu na daangessa amma gara Sooriyaatti ofirraa na geegessa. Irra turtarree qabsoo itti beeytan kaleessa isiniif haarawaa miti addunyaa hunda keessa. Mee amma karaa kamtu Sooriyaatti na geessa waa'ee Sooriyaa kana akkam jedhee barreessa. Sagalee nuun hangahu maal jedhee sagaleessa dubbachuudha ol tahe arraba koo madeessa. Hujii harka salphinnaa kamimnee baana keessa lafeen ilmaan Sooriyaa bakki dhabamteessa. Facaatee akka callee addunyaa hunda keessa barbadaatti naqanii lafarraa barbadeessan. Jalaan waraana taankiin gubbaan bombeetti roobsan biyyuma isaanii irratti akkas isaan gabroomsan. Lafee ilmaan isaanii akka gaazaa bobeessan kan biyyarraa baqatee imimmaan dhangalaasa. Cinaa achitti gatee meeqa dhufe qaamasa kaan lukarraa jiranii kaawwan ammoo harkasa. Gaafni harkaa lukasan isaan galchan ni dhufa guyyaan jazaa Rabbi kafala taree miskiinni qabeenya isaa. Kaleessa waadaa galii dubbisaa keeyyatasaa Rabbiin waa namaa miti ni guuta beellamasaa. Meeshaa masaan addunyaan gubansan qabee harkaa dhaamsa teeknooloojiin jaraa kun baduu nutti miira ergamaansaa. Dhufuusaallee nutti mi'e hayyuun har'aaf kaleessaa meeshaan tokkoon dalagu aakiru zamaan keessaa. Rabbiin addunyaa kana gara boodaa deebisaa mee har'a fakkeenyarraa waan tokko sinii kaasaa. Dhibeen har'a dhufe kun irra caalaa miidhaansa biyyoota gurguddatan irratti baay'ee ulfaate dhiibbaansa. Hayyoota fixaa jira dhukkubni kun mataansaa doktoroota meeqaa tan fixe har'a addunyaa keessa beekaa tokko dhabuunuu kasaaraa meeqa geessa meegama ikoonomiitiin haseenni ilaallu keessa ikoonomii addunyaa dhibbeentaadhaan gaccabsaa warra qabeenyaan guddatee samiirra guluftu fardoonsaa waggaa 100 duratti guddatan akka dansa guyyaa 100 songa hin gaafachiise gargaarsa. Nama rabbitti amaneef kun mu'jizaa mataansaa laalaa gara boodaatti addunyaa maalittaansa jabeenya ilma namaati haganuma quwwaansa qabeenya ilma namaati haganuma quwwaansa na jalaa uwwaa tartuu yaa jarana quwwaamsa warri addunyaa tana guddoo seetan kaleessa isinin sodaachisin zeeroo iccitiin isaa womaan jiran ilaalaa baatirii itti ibsaa imaana keessan cimsaa ol ka'aa lafaa duydaan bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa rasuulli rabbii addunyaa bulchan sanii waggaa 23 bara hooggansa isaanii dippiloomaasii waraanaan hooggananii walitti gaffuun aree lafa jira seenaanii lubbuu namaa yoon fixe inni miliyeenaanii shororkeessanuun jette har'a kunu addunyaanii maalirra dhaabbataniiti maaltu jira ragaanii dubbiin tun eenyuun fakkaatti sila har'a laallaanii eenyuun jedhamuu qaba jechi kun faallaasani gaafa rasuulli aangoorra jiran namni dhume waraanaanii walii galatti nama 735 waggaa 23 ta'uu wajjin kan isaan hooggananii kaafira muslimarra ayyisunuu gara lamaanii mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii akkana biyya bulchaa hooggansi bilchaataanii addunyaa guutuun isaa biyyuma takka yoo laaltanii qarooma har'aa kanaa walii yoo madaaltanii wama biyya keenya keessa ta'e si yaadachiisaanii Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti namni dhume waraanaanii nama 70,000 ol akka jedhu seenaanii 770,000 wal bira yoo laaltanii akka addunyaa guutuutti ammoo yoo madaaltanii 100,000,000 lakkaa'ama lubbuun isaan hobbaasanii. Mee dhugama dubbadhaa eenyu shororkeessaanii eenyu hayyuun siyaasaa biyya bulche obsaanii kan ammoo lafa kaayuu dandeenya ragaadhaanii lola addunyaa tokkoffaa keessatti namni dhume waraanaanii 40,000,000 akka jedhu seenaanii lola addunyaa lammaffaa keessatti dachaasanii nama 70,000,000 haga 85,000,000 waggaa 4 keessatti lafa barbadeessanii. Kunis sababni ta'een sochii naazii Jarmanii amantii babal'ifachuudhaaf addunyaa irratti humnaanii qabeenya namaa saamuuf ammallee gama kaaniin abbootiin irree Awurooppaa ka'an wal gurmeessanii beeytan bara 10 jala turte addunyaanii koloniyaal rivalariis of Yuurooppiyaan paawars jechuudhaani humnaan nama gabroomsuu irra wal dorgomanii biyyoonni torban Awurooppaa koloniin beekamanii Ingilizii, Faransaa, Beeljeemii, Jarmanii, Ispeenii fi Poorchugaal ammallee Xaaliyaaniin. Bara Liibiyaan lolan bara Umar Muktaar sanii leenca gammoojjiisaniis gaafa sana ajjeesanii Ingiliz adda dureen Birtish jedhamuudhaani the sun never sets on the British Empire jedhama bara isaanii aduun hin dhiitu jedhama on the British colony jechuun bahaa dhihatti addunyaa gabroomsanii biyyoonni Afrikaa hedduun harka kolonii isaanii akkasuma kolonii jaraa jala turte Ameerikaanii. Yeroo Afrikaa guyyaa achi ammoo halkanii biyya aduu wal faallaa dhiitu Afrikaaf Ameerikaanii al tokkotti kolonii Birtish jala gallaani kanaaf aduun hin dhiitu jedhama on the British colony. Walumaa gala seenaa addunyaa kana laallaanii sirna Nabi Muhammadiin wal bira madaallaanii hin jiru mirgi dhala namaaf isaan nurra laatanii eenyu akka fixe agartarree lubbuu miliyeenaanii mee dhugama dubbadhaa eenyu shororkeessaanii eenyu hayyuun siyaasaa biyya bulcha obsaanii. Seenaa xurii maal qabnaa maaliif nu xureessanii maal balleessee muslimaa lafarraa balleessanii akka guutuu addunyaatti har'a karoorri isaanii lafarraa nu balleessuudha tasuma sanyiidhaanii 2.2 waygeenna ree baay'innaani 1/3 addunyaa kanaa tarra islaamni. Addunyaa bareedduu tana diiganii tam ijaaruu deemanii ummata addunyaa dursee kaleessa qaroomaanii. Saabjektii makamiinuu osoo nuun dorgomanii jarri kun nu hinjifachuu miti dirreen isaan oolaniif dirreen nu oolle addaan fageenyi akka guyyaa halkanii. Jiraatu gaduu bayaa duuga diin bayanii qabaannu seenaa badaa mee nutti tasaa fidanii. Jarrinuu haqa beekaatuma argaa didanii akka gaaritti beeku haqa ta'uu islaamni. Ragaa meeqatu jira barraa'ee harka isaaniin akka fakkeenyaa yoo ilaalle keessaa qabatamaani. Harvard University recognizes Qur'aan jedhaati barreessaati seenaa googiliidhaani. Mana barnootaa guddaa har'a qabdu addunyaani bakka Obaamaan faati irraa eebbifamanii. Bara 1817 hundeeffame akka jedhu seenaani waggaa 202 dura yoo ibsin herregaani. Ameerikaa keessatti argama biyya mootummoota wal ta'anii mana barnootaa turaadha cimaadha beekumsaanis. Asirra akka laalaan imaammata seeraanii manneen barnootaa kitaaba fakaltii seeraa walitti qabachuun beekamanii bara 2015 qorannoo geggeessaniin yaadota baay'ee 150 ol ta'u walitti qabanii. Hojjettoota barattoonni hundinuu gargaraanii kitaaba gargaraa fidan hunduu karaa karaanii imaammata as durattiin bulte addunyaanii seera dhihaate keessaa hunda hinjifataanii. Qur'aana tahee argame galanni karahmaani suuraan isaa aayaata 135. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ibsa haqaa seenaa keessatti jechuudhaan maxxansanii balbala yuunivarsiitichaa fuuldura barreessanii. Harvard Yuunivarsiitii yoo asii ol seentani laalaa jira qur'aanni taa'ee barreeffamaanii. Seera haqaa ilma namaaf furmaataa ta'uudhaanii moggaasan ibsa haqaa ol aanaa jechuudhaanii. Maal irra dhaabbataniiti maaltu jira ragaanii hiikaa keeyyata kanaa kallattiidhaan laallaanii. Yaa warra natti amantan jedha rabbiin guddaani jidduu ilma namaatti murtii kennaa haqaani. Lubbuu keessanis ta'uu takka ofirra keessanii faqa irraan dabinaa hidda dhiigaa laaltanii yookaa tokko hiyyeessa kaan ammoo qabeenyaanii gama dunyaa laalinaa murtii kennaa haqaani. Anatu hunda caala jedha rabbiin guddaani na sodaadhaa haqummaan murteessaa jidduu isaanii. Kanaaf dursa kennaniif waan caaleef seera hundaa bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Waan keenya ta'e miti kakkana bareechifnu bareeda bareechise gaafa fileenuu kennu. Amma bakka jalqaba kaanetti yoo deebinu imaammata dubbanne imaama biraan dhiifnu. Seenaan garba addunyaati silaa waraabne hin finnu haga simbirti bishaan facaaftu kan nuti irraa himnu. Seenaa hooggansa Nabi Muhammad mee irraa gadaa fuunu guyyaa tokkoof jiraannu saqa himne haa duunu. Haqa lallabaa du'uun du'aa miti jireenya addaa bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Guddaa. Guddaa.